Dhiifama qofa anaa godhu. Ayi, eessa deemta? Abboon bu'in asiin ayi. Kunoo laala laala. Hanga bu'u asiin. Hayi. Asii immoo kunoo laala, daawwattoota kiyya. Mee laala, rabbii jaa. Bakka baartana keessa mudate jechuudha. Laa ilaaha illallah. Eh? Inni bu'an akkamittiin bu'a? Inni bu'an akkamittiin bu'a? Obsaa, khalaas, naatii saddaa baanee ana siin gadi hin goru, gadi hin bu'u. Viidiyoo tana hanga dhumaatti daqiiqaa tokkoffaarraa kaasaadha. Hanga dhumaatti ilaala. Viidiyoo tan mungin viidiyoon tun taakiraati tabaar isin waraabu. Kana booda jiraadhee viidiyoo isin waraabu rabbi beeka. Viidiyoo tana daqiiqaa tokkoffaarraa eegala, hanga daqiiqaa dhumaan laala. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, ashama harka fuunee, ilmaan Oromoo hundi keessanuu, kan kiristaanaa, kan muslimaa, kan waaqeeffata. Baga nuuf jiraattan. Bakka isin jirtanitti nagayni rabbii guddaa isin bira haa jiraatu, obboleeyyan kiyya. Waa hundaafuu alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Kunoo lafa tana fakkaattu keessa deemu jirra. Laala. Lafa tana fakkaattura. Lola saayibni biyya tokko bakka taamu fayyada. Laala, akkanumatti. Dhiyaannee jirra fakkaatti. Dachii tana fakkaattu keessa deemu jirra kunoola. Hanga magaalaa seennu akkana isin garsiisaa deemna wuli. Dadhabdi yoo? Ayyee. Kunoo laala, dubbiin taarifaa akkana bishaan harka qabannee kootti akkanatti nama lamaan nu dura dabree jira achiin. Akkasitti deemu jirra. Kana keessa rafu jirra gaa qabsoon, wanni hundi qabsoo feeti beeyta. Akkaan dhiyoo tana isiniin jee, dhiira wanni mudannee dhala qofaa. Gaafa jennu waa malee miti. Kana keessa bakka shimbirroon kulit hin jenne tana ciifnee ka'a. Kunoo amma laala, aduu tana keessa deemu jirra la. Akkanatti haala kanaan aduu tana keessa deemu jira. Karaa kanarra deemti mootummaan. Taphadoo iddoo huduuda ta'e. Laala, gommaa makiina karaa kana dabree kana jala deemu jira. Nu qabaneessa nu geessan, biyya abbaa keenyaa galla nuti. Nu qabnaan Oromiyaa bal'oo galle. Nu qabuu baannaan bakka itti deemnu dheeyne. Lachuu gammachuu. Qabamnaa galle. Hawaasa keenyaa hojii wal garre. Bakka itti aanu nagayaan dheeyna. Kaayoon teenya galmagee. Akkasii obboleeyyan kiyya, bakka jirtanitti du'aa teessan itti fufaa. Kalee du'aa hedduu naa gootanii, aamiin, allaahumma aamiin. Bahar, bakka itti deemtu nagayaan rabbi si haa geessu. Jettanii anis aamiin jeetiin jira. Kunoo laala, gaara kana hogguu dabarre gaara kaan dhayina. Gaara kaan hogguu buune kaanuma dhayina. Dubbiin gaaraan dhumtu ba. Guyyaa meeqa keessa deemu jirra? Harka. Gaarri keessaa dhufnu san immoo. Akkanuma laala. Laala, asii nu duraas. Mootummaan as daa? Asirra moo? Saayimni kiyya kun nama duraan karaa kana deemee beeku. Kunoo. Kunoo laala, harkaa la. Mootummaan asirra taa'aa jiran dura. Laala, akkanuma mee rabbii jaaba kan keessa deemu jira. Lafa tana fakkaattu keessa deemu jirra gaa, daawwattoota keenya, garaa keenya jabeenya laala. Gamana deemtu, gamas deemtu, wanni takka hin jirtu, khalaas. Kunoo laala, badoo keessa waan isaan jaarratanii ta'a. Amma hin dhufne badam kun. Dadhabnee jirraa, galuu feenaa, ilaala bakka bittatti si tobe. Saanfila gaararraa samu. Kunoo laa, saanfila san baana la. Asiin isinii siisaa eega. Nu Los Angeles allaa fagoo. Asiin siise malee. Akkanuma laala gaarri kaan dabarru kaanuma dayna. Kaan dabarru kaanuma dhufna. Maaliif boo qiyaamaan akkana? App app. Eh? Hin jiru bakka namni ganda kana keessa numaa jira gaara kana keessa. Malee waa takka hin galu. Gaara kana fakkaatu keessa deemu jira. Bakka dandee namni kana keessa hin bahu asitti hafuu deemnaan se'a. Dandeen kana keessa namni baay'ataniiti. Lafee hunda garree osoo deemnu lafee nama. Lafee nama. Achirra jaaruu kaani. Ayi waa kun olaala. Daawwattoota keenya dadhabnee jirra. Yaa'uu dadhabnee midhaan fixanne bishaan hin jiru khalaas. Yoo asi dhumne illee hin beeknu dandeenyee kana keessa isaanii baanaan khalaas. Abdii mureen jira nama duraan abdiin hin deemu jira. Abdii muree. Amnaaf hin bahee karaa jira ziyaa gabaabsu naan jaa karaa garaa muradaa ibanaa hora. Deemee nafuu boru wal garraa. Amnaaf hin bahee karaa jira ziyaa gabaabsu naan jaa karaa. Garaa furadaa ibanaa hora deemee nafuu boru wal garraa. Si dura roobee mijaa si haa tolchu. Si booda roobee faana si haa tolchu. Hayagaa sinkiinni dhumti eeybatee isanii jiraadha. Maashaallah jettaan asumatti qabnee re'ee baraa tana keessatti. Hayi. Laalaa daawwattoota keenya. Mee rabbii jaa namni tana keessa. Tana keessa amma baarni baay'atanii yaaddanii khalaas asitti hafuun keenya. Laa ilaaha illallah rabbi qabrii teenya isin godhe. Wanni takka hin jirtu khalaas kana booda bikkirraa waa bitan. Bikkitti bishaan tokko dhufu hin jiru. Kunoo alaan amma bishaan hanqanaan qaba laa hanqana. Hanga kana finnaan khalaas hin jiru wanni takka. Fixee booni kaanis fixee darbe. Dhugee haatu yoon du'ellee. Kunoo duraan taariba maaliin deemu jiraame ammaan seene taariba. Harka akkuma isin gartanitti lafti guutuun tana. Amma gaarri gamaa san kaameraan asii ija malee wallaahi asii miti. Asumaa fi gaara san dhaquudhaaf guyyaa 2 fa deemama. Laal kaameraan asii ija malee fagoodha lafti. Khalaas lafa tana fakkaatu seeneetiin jira. Namni tana keessa deemu dhiifama feesisa. Dhiifama nuuf godhaa. Akkasii addaabannee ijoollee hojii yaa'u jirrus. Nuti nam 7 duraan amma naa fi kunoo obboleessa kiyya kana qofaa walitti argina. Nama 2 qofa jechuun hattaa kan nuun deemu jiru nagara. Baay'ina ni du'e Qabamanii hin beekan mootummaan garaa gara nu dura dabarse. Nam 7 bakka takka bullee kaanee ganama addaabanne. Oo lafaa kaan. Gurbaan nuun deemu jiru si nagara. Lafa tana fakkaattu keessa deemu jirra. Bilbila mishwaaraa illee. Bilbila mishaaraatis hin qabnu. Akkanuma nasiiba rabbi yaa'u jirra. Khalaas nasiiba Allahu nasiib. Osoo deemnu saaraa tana keessa yoo hafne illee hin beekne. Rakkoo ofirraa jijjiirrennee rakkoo sanirra hamtuudhaa seenne. Alhamdulillahi rabbil aalamiin numaan jaalan mallee. Yoo du'ati ya rabbi as godhees alhamdulillah. Oromoon ilmaan kiyya quba qabaadha. Hadaraa rabbii gaditti isinitti amaana. Yaa wajji quba naa qabaadha. Laala. Namni asii qaaree amma qaxxitaa takasa buunaan caltee. Oromoo baar kana keessa deemu jira. Asirraa qaarraan kalaas. Kun olaali. Gatiin akkan. Gamanaan akkan. Karri hundi qabriidha fakkaatu. Qabrii jechuudha malee amma wanni biraa takka hin jirtu. Qilleensaaf yoo sagalee tiyya dhageessan rabbiif jecha dhiifama naa godhaa. Khalaas wanni biraa takka nafne namoonni hin dhaammatu. Dhiifama qofaan dhaammatu. Duraan du'aa naa godhaadhaan amma dhiifama qofa. Dhugumatti dhiifamaan dhaammatu jira amma. Dhiifama qofa naa godhaa khalaas amma wanni barbaadu. Waa takka. Maaliif jennaan? Ayi. Jiruu namni kana keessaa ba'uun kalaas. Duuba deebine yoo inni guyyaa meeqa guyyaa 7 deemnee waliif duuba achi deebi'u bishaan hin qabnu. Asiin achi dabruudhaaf kalaas lafti tana karaa dabarru hin ta'e. Gama qofaa naa godha. Ayi sitti deema. Abboon bina isin ayi. Kunoo laala laala. Hangatiin bu'a isin. Hai. Asii immoo. Kunoo laala daawwattoota kiyya. Mee laala rabbi ijaa. Bakka baar kana keessa mudate jechuudha. Laa ilaaha illallah. Eh? Inni bu'e akkamittiin bu'a? Inni bu'e akkamittiin bu'a? Obsaa kalaas naatii saddaa baanii anas hin gadi hin gorru hin gadi hin bu'u. Hai. Hai. Harkaa kunoo. Yee. Boo sirraan akkam buuna? Bakka harki hundi kun jeen irraa kee torroqaa bu'e asii. Kan amma asumatti hafu malee tana keessa waa gadi hin bu'u. Ha? Laa ilaaha illallah. Viidiyoo tana hanga dhumaatti daqiiqaa tokkoffaa irraa kaasaadha. Hanga dhumaatti ilaala. Viidiyoo tana. Munkiin viidiyoon tun taakiraati tabaar isin horaafu. Kana booda jiraadhee viidiyoo isin horaafu rabbi beeka. Viidiyoo tana daqiiqaa tokkoffaa irraa eegala. Hanga daqiiqaa dhumaan ilaala. Kunoo tana keessaan jiraan. Guyyaa 2 guutuu namni kana deemu jiru. Sadaffaa ooluu hin dandeenyu. Sagaleen amma danda'ee dubbadhuun tun kana booda jiraachuu rabbi beeka. Saniifuu namni baariif waa goona jettan tokko asin na waa godhuu hin danda'u. Wallaahi maallaqa akka galaanaa baariin roobsine yoo jettan bikki irraa fudhatu hin jiru baara. Bikki takka kalaas asitti du'a rabbii qofa yoo taate malee wanni eeggatan takka hin jirtu. Ana sirraan uumma akkaan itti gabbuu hin beeku. Kunoo saamni kiyya gabbu'ee muka san jala taa'u jira. Saniifuu kana booda baar viidiyoo isin waraabuun hin jirtu. Yoo asitti illee namni nu awwaalu hin jirtu. Hin jiru. Ijoollee taaniinis addaa baane karaa kana kutan hin beeknu. Nama nuun deemu jiruunis addaa banne. Karri silaatti deemu jiru baara kana gubbaan tilmaamaan yaa'u jirra malee bakka tanaan beeknu. Duuti dhufnaanis alhamdulillah summa alhamdulillah.